kanaaf jedha iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama. Iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama. Iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama. Iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama iddoon taa'u jijjiirama yeroo naaf jaalallee nama ambiyyaa lafaatti qabu sanyiidhaan sitta waamama.
Wanjoon ulfaataan nurra jiru waa'ee keenyaaf yoo ta'e dubbatte malee kan garaasaa nuuf qooqamu hin jiru. Waan baay'eedhaan wal'aasuu qabnees keenya ambarraatti hin boqonneem keessi keenya dhugaa baadii nu boosiisatti jira mee birmadhu waaqayyoo iyya keenya. Kalamni keenya yutuunu tamese alaaf keessa dhaba kan keenya lolli kan kaleessa caalayyuunu madese kanaaf iddoo itti aannu sin qabnu gubbaaf gajjalla waliideetu jira dafii kaa'ii maalomee yaa waaqayyo sabni kee baay'ee miidhamaatti jira. Sagara keenya gube sifantuun dadhabamu haadha yeessaatu bo'aa jira sitti firdiin duraa jallate xinnaaf guddaatu gungumaa adeema dhugaan jalaa dhokate amma yoomitti akkasitti hin jiranna yesuusuutu si qabnu raakaasiisa saba keenya miidhe sifantuun dadhabamu nuufakoo namni dhugaa badhaaf dhimme qajeelummaaf hojjetu nuufakoo namni
Arjuma jalloota hiitee kan gombisu kaasii iddoo aarsaa kee jannaa qulqulleessu abaaree gossuudhaaf jedhee kan qaqqabu akka gooftaa Yesuus aboof aangoo qabu akka Fiiniyaasii kan gara saaru eeffa ejjitoota kan waleerra tolu harralleen fakkaannaa yemmuu wajjin nyaannu guyyaan tokko jira garuu kan gargar foonnu yoonis nun taasise seenaan jalaan wanta gaarii goone akka wareegamnu Goliyaadiin kan rukutu waa'ee saba isaatiif hinaaffama rummasaa kan nyaatu gurmuun yaabbatee isaa kan guddanneef dhukumuusu gootni galagalchu loltuu diinotaa sarnu hin yoomsu.